Jirtan isin akkam nagaa? Haati waatee si arrabsaa jirtii naan jedha namni. Hin dhiifne ana. Baranalleemu. Garoon garoon hin dhukaafne. Habiibi. Yoomiin siin haaddamu. Kamaati guyyaa tokko anuu dhagaa jira gisee shafshaf na gootettuma as biraa tare ani. Har'a gara natti rafte moo. Habiib na goote. Hangaafa sitti aaree bar. Har'a hoo garami? Lakki gara keetti miti ani. Ani maa arrabni kiyyaanni akkuma gorsaatti akkuma dawaatti fudha oonallee arrabsite waa. Girrisaan akkanumaan malee. Ati irra naari king. Laa laa maa namni guyyaa baay'ee si mormaa si dubbataa ture guyyaa tokko sirratti illee dubbate don't worry baay'ee nama yaachisu. Garuu namni akkasitti hin faamu malee maa adriyan. Salaamata ka habiibi ani sima dubbisuuf abshir. Abbaa feetellee garaftee nurree galafte yaadin. Rakkoon qaba wallaahi. Inshaallah inshaallah kheer. Irraa bahi mee amma dadhabde fakkaata. Geemii qabadhu wallahi si tabsiisa. Adduma tiyyatti. Maa mallaqa san jechuudha. Biyaansi biyaansi doolaara kuma meeqa 500,000 jechuun doolaara 2000. Akkasii Arsichi baay'izawee jira. akkasiin I think yeah no naannoo doolaara 3000ti. Doolaara 3000. Maal rakkoo malee doolaara 3000 sayyoo keessaan naa ergitee daa'imman. An doolaara 10,000 dhaamni leenca bitee yoo si tabsiisa. Laa lubbuu atu anaaf leenca. Galatoomii. Mee ol jedhiitti dubbadhu kaashee maal jette mee? Isinuu anaaf leenca jedhee. Maal jechuu garuu? Maal harakaan kun garuu? Ee kaamarri maal? Arafaatiin fa'aa. Usumni mataa qabataa as jala taa'e. A'uudhu billahi. Arafaate mallayni hin galle? Ee Mallayni hin galle? Ay, ati bar wallahi hin jirtu bar usmee koo bar wallahi. Maa? Wallahi naata asii gallixe sekendiin turre wallahi. Kanaaf jaalladhaa bar. Salaam alaikum. Naa lolaa ture. Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Kam inni ka gubbaa taa'e lolu? Taas gabbaa'ee mangisti. Haa waan ofii. Wayyee. Durbittiin ta'e nama dhukeetti kaasaarti ringa nama bar na bilbilaa ture. Eenyu si bilbila? Eenyu bilbila jettee yaaddame? Arsichi mata inni adee yaada. Gannu naqaaraa iyyuu rabbi jedhi shakki an gurbaa. Namni maaltu ganna qaara jedha. Na ofumaa duba deebanii bayaa jedhan malee isaaniiti. Maaltu maal ta'e lubbuu? Homaan taane wallaahi. Akkas. Anaa kee anaa kee ሁሉም ነገር ያልፋል። Usmeetu lixe. Miskiinticha tokko maa itti buute ree? Kamiin? Kama biyya sani haga ammaa himatanii jiran tokko hin jirre tokko namni tokkochoo hin jira. Afaan keessa walitti buunee bar waanaan jennaan achumaa waa jedhee nan hin Kaawwoleen martinuu nagaan qabu yoo isa taate malee jedhani. Yaa anu wannummaan yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya miidiyaa kanarra hin fidin yaa rabbumaa kiyya yaa rabbii kiyya ati hin dandeetta. Miidiyaa maqaa irra fiddee maqaa isaa asitti hin kaasisiisi yaa rabbii kiyya jedhee maqaa irraa rabbiin irraa kadhadhu yoo jiraateetiin jedhe isa rabbiin ammoo. Inni yoo miira keessa illee galeen bu'aa. No bar gara laafummaa qulqullummaan akkasumas gootii bar Dhugaa keeti wallaahi. Laafummaadhaa fi waan takka qulqullummaa fi waan takka olii namaa yaaduuni akkasumas gooti wallaahi. Gara laafummaa machaatiif waan takka olii namaa yaaduudhaaf waan takka waan gaarii namaa hawwutu akkasumas gooti. Amma gaafa kaanillee gaafa fuudheetiin waan kana challenge kana nuun gahullee haa irraa argatanii haa irraa fayyadaman, ijoolleen tun ijoollee ganda biyyaati, ijoollee tiyya jedhee fuudhee nutti hin galee eegalee. Ammallee taree deebi'ee inni kunuu nama kiyya, asumaan qabeenyi isaa kunuu haa beekamu, innummaan kunuu iyyuu haa beekamu, lafa jalattuu iyyuu akkana kennataa jira, asitti baheellee haa mul'atu qaba jedhuun jechuudha. Akka isaatitti sii galee hawwiin isaa akkas. Garuu akka abbaan yaade gabaan hin gurgurtuu sun taatee hin jette malee, I don't know, an jechuun inni ol bahee naan jedhe santu beektaa mataa na tuqe, wallaahi mataa na tuqe. Keessaan keessaan wal tasgabbeessa ammas. Yaa, akkamitti akkas naan jedha? Anaa dhugaa dhabdee, anaa kabajaa dhabde tana, inni akkamitti akkas naan jedha waan jedhutu na danda'u. Anis ammoo hedduu balleessa sii galee. Silaa gaafuma duraanii namni mukukkula qabatee jala deemu sana anillee mukukkula qabadhee dhufe qaata qaata addaan galla. Rakkoon kiyya maali, guyyaa sana akkana godhutu iyyuu madaa. Anutu sitti himuumi, jala taa'etu si barreessu guyyaa san hin dabarsinii, fuudhi fuudhitu birrii tana siin jedhu qo'amee rakkoo hin qabu. Mata malaabdee lafa malaggalte. Maal godhanii, sa'a sanitti bar waan biraa natti himanii, waan biraa natti godhanii, rakkina biraa I natti. don't care. Warri Dubaay akkasumatti hima himeetu naroo warri waan boonaan ta'ini alaa boona ajjiraadha rabbii jedhe. Ani bade, ani wallaahi Liibiyaa. Rakkoo qabu maal godhan? Wallaahi Liibiyaa caalaa. Kaabinee Dubaay jettee. Haadha faatee waliin nu qabdanii bar. Dubaay jettanii bar. Baay'uu. Amma Dubaay caalaa adda warri onnaa jedhu Ajmaani addatti. bakki itti hattuu itti baay'atu. Ajmaanii. Meeting wayii taa'uu qabanii, walgahii wayii taa'uu qabdanii, of qulqulleessuuf isin marti walitti dachaatanii yoo maal taane qulqulloofna jechuu qabda nama. Walgahii jabaa wayii. Ee miskiina wallaahi. Wallahi walgahii mitiitu, wanni fedhe ta'e summiin jara seenteettu summii bada seeneera dhiskiyya. Lakki, galma gaaf dura kaamoleef qabdan san qabadha. Namni hannaan himataaru nama 200 olii yoo akka jedhanii malaa galma isa dhima guutaame. An galma sinii qabaamee qabadha. Qabadhaatii walgahaa taa'a. An galma sinii qaba. Jechuufi nama tokkocharra gara miliyeenaati jira jedhanii rakkoo bara. Inte abbaa tokkooyii walla keessaan dhufanii na himanii saalfadhe. Ani nuu gana nama wayii nama kenna wayii achi karakkisaadhaani xoorinati xoora wan nama kannini feemasootuma teenna tanniini himee ol baasa anaa jedhaaruu bari, bakka feemas ittuu jammarte banii. Urga gaafa mubaarakii Macarrashaa isaa rabbi na agarsiisu wallaahi. Mubaarakii malaa. Waan ofii deeme atillee meeshaa qalqallii uummata kana. Ajaa'iba. Gara Dubaay deemuu hawwii qaba ture miti. Awuzubillah, biyya deema malee Dubaay hin deeman. Lakki, namichi namicha amma waggaa muraasa hafaa biyyuma kana dhuftaatam. Amma irraa darbamaa kunillee. Lakki, nama biyya galeetumaan heerumee ilmoo guddisa lakkisantu namaa. Yookaan as kaayiroo mataa'eetu ilmoo guddisa. Akkasi wallah. Rabbi sin haa gargaaru, rabbi sin faana haa jiraatu. Boonaa baratiin kun jabaadha. Boonaa gadi siiqi, mee ati liivilii kanan jijjiirtamee gadi siiqi. Kira manaa kanfalaa jira wallahi. Thank you, boona. Ji'atti yeroo takkatti kafalaami. Yaa. Waa wambarii xiyyaa kafaladhe. Kira manaa kanfalaa jira. Ee miskiina wallaahi. Maqaa lafa ciisu, maqaa lafa ciisu, maqaa lafa. Akkasani ati waan kanallee hin dubbatin, namni asirratti illee ajandaa yoo si godhe jalaa dubbatuuf illee haasaa godhuuf illee hin deemini, jalumaa cadhifadhu, madamadabsii haga Waan siin jedhanii. Saadiq. Saadu. Rakkannee wallaahi. Saadaf. Kiyyaan illee dubbatu rabbi jedhi miyuutii qabate oluma seene. Abboo ati tiiktookii hin jijjiiratte? Kun arsicha jedhe kun. Yaa Abdii, sorry, sorry, waan nuti jirtu. Kun Akkam nagaa jirtaa? Baataa si godhate jalqabe.